Na argita Rabbii kiyya yoo an Ramadaana baranaa akkan itti si gabbaru, akkan itti si kadhu, atillee akka ati itti na milkeessitu, akka ati ati du'aa'ii tiyya narraa qeebaltu sirraa arguun mala, sirraa arguuf jira. Baatii Asmaraa mallaqa akkuma mallaqa itti lakkooftu khayrii itti lakkaa'uu qabdu malee baatii gaflaa gahan. Bi'irii bira wayita gahan karaa Makkaaf Madiinaa jiddutti waraana 10,000n deeman jeeyshii 10,000. Osoo Konkolaataa deeman tokko osoo hin oofin dura motora isaa awweeftan. Waan tokko fakkeenya nyaatumaa nyaachuu dura harka dhiqatta. Biyya keessa bittinnaa'u. Bakka adda addaa deemanii waraana irratti hirmaatu. Tasha'ub bakka adda addaa laga adda addaa qabatanii faffaca'u irraa moggaafameef jedha warri seenaa. Moggaasni akkasumatti itti fufe. Baatii Sha'baanaa kana keessa raajiiwwan gurguddatu argame. Tokkoffaa Ramadaanni baatii Sha'baana keessa soomu Rabbi waajiba godhe. Baatiiwwan hunduu wanta isa keessa waajiba godhame jira. Gaafa Rabbiin Ramadaana soomaa jechuu ummata Muhammad irra waajiba godhu baatii Sha'baanaa keessa jedhan. Sha'baana keessa Rabbi Ramadaana waajiba godhe. Isa lammaffaa Sha'baana keessa Hussein bin Aliyyi ilmi Aliyyi yookiin Rayhaanatu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ijoollee Faaximaan deessee duniyarra dhiifte keessaa Hasanii fi Hussein keessaa Hussein kan dhalate baatii Sha'baanaa kana keessa jedhama. Ammallee lolli guddaan Hussein ni beeytan gaa Hussein ilma Faaximaa ilma Ali ibn Abi Xaalib Rayhaanatu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Hasanii fi Hussein seenaa keessatti warri seenaa wayita himu Hussein Nabi Muhammadiin mul'ii gadiin fakkaata jedhan. Mul'ii gadi, qaama mul'ii gadi, fakkeenyaa miilli, deemsi, waan adda addaa kanaan Nabi Muhammadiin fakkaata jedhan. Hasan immoo mul'ii ol Nabi Muhammadiin fakkaata, areeda, funyaan, ija Nabi Muhammadiin fakkaata jedhan. Hasaniif Hussein, Hasan summiidhaan Madiinaa Rasuula Rabbiitti du'e. Hussein immoo gadaa Yaziid ilma Mu'aawiyaa keessa Ziyaad namni jedhamu lola inni ajajeen karaa Karbalaa isaa gara ardii Kuufaa deemaa jiru gantummaa warri Kuufaa irratti hojjateen maatii isaatiin wajji karaa walakkatti ajjechaa fokkattuu seenaa Islaamaa keessatti madaan gaafsan uumame haga har'aan cufamiin hijiraa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam waggaa jahatamii wayii keessa duniyaa irraa dabre. Kan inni dhalate baatii Sha'baanaa kana keessa. Itti aansuudhaan waqa'at ghazwatu Tabuuk fi shahri Sha'baan. Baatii Sha'baanaa kana keessa waraanni Nabi Muhammad deeman lafa fagoo Rasuulli deeman keessa أطول غزوة في التاريخ في حياة رسول الله من المدينة الحبيبة مدينة جالتمت ومن المدينة الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه lafti Nabi Muhammad deeman kiiloomeetirii 692 bakki isaan dhaqqaban haga kiiloomeetirii 800 jala. Nabi Muhammad gaafsan ka deeman Sha'baana keessa deemanii waraanni dhaqaa guyyaa 50 irraa fudhate deemsi Rasuula Rabbi. Karaa kanatti taateewwan seenaa gurguddaan amaloota munaafiqaa iccitiiwwan isaanii kan bahe Rabbiin suuraa Toobaa keessatti dubbate, wareegama sahaabaa yeroo midhaan biqilee timirri bilchaatee ana haammadhu, ana fudhadhu, ana nyaadhu jedhutti waraanni kun waajiba ta'e. Gaafsan Abdurrahmaan bin Awfi waraana san geejjibsiisuu keessatti, qopheessuu keessatti mallaqa laafaa hin dhangalaafne jechuudha. Mallaqni inni gaafsan dhangalaase warri seenaa herreega yeroo ammaati yoo herreegamee ilaalu mallaqni gaafsan sahaabtichi tokkochi waraana qopheessuuf Nabi Muhammaditti kenne gaafa lola Tabuk. Lola Tabuk baatii Ramadaan Sha'baana keessa lola baatii Sha'baana kana keessa ta'e jechuudha. Waraana tokko qofa qopheessuuf mallaqni inni gaafa san kenne doolara Ameerikaa guyyaa ammaatti yoo herreegamu doolara Ameerikaa miliyoona 20 kenne. Sahabaa tokkicha doolara Ameerikaa miliyoona 20 kenne herreega ammaatti wayita ilaalamu. Waraana tokko qopheessuuf jechuudha. Laal shuuf sahabaan kan nutti himamu kana gizee hunda hedduullee himamu sahabaa rakkatan hiyyooman qofa himama baay'inaan. Sahaabota qabeenya gurguddaa qaban ka akka Sa'ad bin Abi Waqqaas, ka akka Abdurrahmaan bin Awfi, ka akka Uthmaan bin Affaan, jarri kunniin Uthmaan bin Affaan waraana kana qopheessuu keessatti doolaara Ameerikaa miliyoona 20 jala kenne. Lolli sun ka gaggeeffame baatii Sha'baanaa kana keessa. Sha'baanni shahru qurraa, baatii warri Qur'aana qara'u keessa bilcheeffatu, Ramadaanaaf qopheeffatu. Qaala ahadu salaf al-Bakri, aalimni beekamaan al-Warraaq, Abu Bakr al-Warraaq kan jedhamu, hayaatu kitaaba Hilyatul Awliyaa keessatti waan jedhe: baatiin Rajabaa baatii midhaan facaasanii, sanyii facaafatanii, baatiin Sha'baanaa baatii bishaan obaafatanii, baatiin Ramadaanaa baatii midhaan facaasan, sanyii san haammatanii jedhe. Man lam yazra'a fi Rajab, namni Rajaba keessa facaafatin, namni Sha'baana keessa bishaan hin obaafatin, nadima yawma alhasaad, guyyaa namni haammatu nadaama'a jedhe. Maal jechuu? Wanti kamuu qophii mataa isaa qaba. Ispoortii seenuuf ati dura osoo ispoortii guddicha qaama ittiin seenin qaama ho'ifta. Qaama ho'isuu jechuudha. Konkolaataa tokko osoo hin oofin dura motora isaa ho'ifta. Waan tokko, fakkeenya nyaatumaa nyaachuu dura harka dhiqatta. Wanni kamuu waan isa dursutu jira. Dhiqachuu, tolchuu, oowwisuu, qopheessuu of dura qaba osoo wantichatti hin seenne dura. Ramadaanni illeen baatiin itti qaama oowwifatan, ruuhii itti oowwifatan, ruuhii itti tolfatan, bilcheeffatan, itti qopheeffatan Ramadaana osoo hin ta'in Sha'baana. Waraana qophaa'anii seenan moo seenanii qophaa'an? Mana haranii afammoo afanii haran? Mana mana amma mana hartee afurtamoo, hartee kaatee aftamoo, aftee kaatee harta. Mana haranii ka'anii afan malee afanii ka'aniin haran. Ramadaana seenuuf Sha'baana keessa Qur'aanni afaan kee hiikkatuu qaba. Baatii meeqa harka irraa fagaatte jechuun namni musliimaa sila irraa hin fagaatu. Namni Ramadaana soomni isaa akka ittiin jabaanneef baatii heexoo jedhanii waama uummanni keenya dura, dhugee heexoo garaa isaa qulqulleessee qophaa'uuf jechuudha. Heexoon haqiiqaatiin immoo heexoon sun, heexoon dhugan jechuun waan akka hanquu, dawaa garaa qulqulleessu hin beektan. Dawaa garaa qulqulleessa akka naannoo keessanii maqaa adda addaa qabaachuun mala. Baatii heexoo itti dhugan jechuun itti toobatan, waan baatii 11 keessa laaqan irraa dhaabbatan. Ramadaanni baatii toobaa qofaa miti. Baatii khayrii funaanan. Baatii ma'asiyaa qofarraa of qabanii miti Ramadaanni. Baatii khayrii itti funaannatanii. Gargara beeki. Gargara. Baatii asmaraa mallaqa, akkuma mallaqa itti lakkooftu khayrii itti lakkaa'uu qabdu malee baatii gaflaa, baatii hirribaa, baatii beela wajjin wal'aansoo wal qabdu miti. San dura wantoota si cinqan kana Shaabaana keessa soomtee, sadaqattee, Qur'aana qaraatee, zikrii baay'iftee, gaafa Ramadaana ol seente ima akaa'uu qofaati, khayrii ima hammaaruu qofatti ol akkaawuntii kee akiraa irratti gadi naquu qofa. Kanaaf qophiin keenya qophii Ramadaanaaf kan qophaa'amu Ramadaana seenneeti miti, Shaabaana keessa. Shaabaana sooma irra guddaa soomuun rakkoon qabu. Namni sooma uumamatti waan akka Wiixataa yookiin Khamiisaa, Isniinaa kana soomu walakkaa isaa boodallee soomuu ni danda'a. Namni sooma Nabiyyallahi Daawud soomu, fakkeenya sooma har'a soomee bor hiikee iftaan sooma, akkasi hiikaa guyyaa tokko jidduu oolchaa soomu, aadaa isa yoo qabaate waggaa keessatti walakkaa Shaabaanaallee yoo dabre soomuu shari'aan isaanii hayyamaa. Soomni haraama ta'u Ramadaanni seenuudhaaf guyyaan 2 yookiin guyyaan 1 hafe yoo jedham sooma soomuun haraama jedhama. Sooma soomuun haraamatu jira bara. Fakkeenya guyyaa ayyaama tashriiqiin soomuun haraama. Guyyaa ciidaa soomuun haraama. Yoomu shakki guyyaa jedhamu jira. Bor Ramadaana ta'amoo hin ta'u jedhamee guyyaa shakkamu san soomuun haraama. Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa akkasii keessaa ni baasa warri jumhuuraa, kama ذكر ابن حجر في فتح الباري. Rama Sha'baana soomanii wayita Ramadaanni dhihaate Rasuuli Rabbi ni hiikuu jedha warri jumhuuraa. Kanaafuu namni keessattuu walakkaa as kilaafaan qabu, walakkaa as yoo soomte bakkuma fedhe irraa namni Sha'baana keessa sooma heddummeeffatuu ni danda'a. Kanaaf Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam irra baay'een akkuma jaartiin isaanii Ummu Salamaa, hadiisa Hafsaa, hadiisa Aishaa keessatti irra baay'inaan Rasuuli Ramadaanatti aansanii baatii Nabi Muhammad akkaan sooman baatii Sha'baanaa keessa. Ammallee baatii Sha'baana keessa wanni xiyyeeffatamuu qabu tokko, miskiina ollaa kee jiru, haadhaaf abbaa irra sirraa fagaatanii jiran, fira kee, gosa kee keessa nama rakkataa haga dandeesseen baatiin ati keessa gargaartu, keessattuu salafni durii kan irratti xiyyeeffatan Ramadaana caala Sha'baanaa jedha warri seenaa. Maaliif jennaan, akkuma ati gammachuudhaan waan nyaatan waan dhugan qopheeffattee Ramadaana seentu, miskiinillee harki qalleeyyiilleen waan qopheeffatu waan nyaatu qopheeffatee Ramadaana akka eeguu danda'utti. Qophii irratti jechuudha. Osoo qalbiin isaa hamileen isaa gadi hin buune Sha'baana kana keessa waa itti kennitee akka inni qophaa'ee taa'u Ramadaanaaf qophaa'u taasisutu irra khayrii qabaa jedha ulamaan. Garuu Ramadaana keessa illee baatii sadaqaatii baatii Rasuuli Rabbii ajwada naas irra irra akkaan arjummaa baay'atan Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf baatiin Sha'baanaa balbala Ramadaana ittiin ol seennu baatii dhoqqee baatiiwwan 11 nurra tuulame itti dhiqannu baatii Qur'aana keenya sirnaan qaraanee Ramadaana keessa baay'ifnee akka kattamnuuf haala mijeeffannu baatii amma sadaqannee namoota miskiinni qophaa'ee akka inni Ramadaana seenu godhannu. Kanaaf baatii sharrii itti xiqqeessinu, baatii itti qaama keenya karuuhii ittiin ho'ifannu, Rabbiin baatii tana baatii khayriin keessaa baanu Rabbi nu haa taasisu. Ramadaanaan illee Rabbiin nu haa gahu. Ramadaana cinqaa, fitnaa, hiyyummaa, rakkina, gadadoo, yaaddoo, waan silaa fitna addunyaa akiraa jedhamu irraa itti dhiqamnu carraa addaa Rabbi nu haa taasisu. Na argita Rabbi kiyya yoo an Ramadaana barana akkanatti si gabbaru, akkanatti si kadhu, atillee akka ati itti na milkeessitu, akka ati du'aayii tiyya narraa qeebaltu sirraa arguun mala, sirraa arguuf jira. Qaballe atilleen jabeenna ibaadaa barana akka takkaa narraan arginitti narraa arguuf jirta jedhi Rabbii waadaa seeni. Rabbiin waadaa nama tokkoo gale hambisuu irra ardiif samiin kun diigamutu Rabbiin biratti irra laafaadha. Wassalaamu alaikum. Cabsee sitti garsiisu kaa gar'aa saayintistoonni qorannoo irra hin gahin alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf volkaanoon waa'ee dhimma volkaanoo sanirraan kaasee dallansuu Rabbii of keessaa qaba, akkasuma ni'imaa Rabbiillee of keessaa qaba. Akki haalli nuti itti jirru, akki nuti itti wal godhaa jirru, amalli fokkattoon dur hin jirreen seenaa ummata keenyaa keessatti argamee hin beekne, ka gurratti illee ijattii miti gurratti dhagahuun qalamni seenaa jalaa osoo dandeenye dho'isinee qalama seenaa jalaa of awwaallu, waan bor ilmaan keenya gaafa guddatan maal jennee akka itti himnu hin beeynetu nu keessatti gaggeeffamaa jira. Ijoollee teenya, ijoollee Su'uudii keessa jiraattan, ijoollee hayyuulleen akka itti irraa haasa'uu dhabe, shayni akka itti irraa haasa'uu dhabe, abbaan gadaa akka itti irraa haasa'uu dhabe. Yoo takka dubbatan shan gootanii namaa fiddan, yoo namni takka dhoogge 10 gootanii namaa fiddan, hojii fofokkattuu akkasii san dalagame maaltu akka jedhamee nama gorfamu, maal jedhanii akka gorsan, jecha kam akka godhanii qalbii isaanii sochoosan dhabanii hayyuun yaa Rabbi jechuutti hafan. Garuu gaafa Rabbi yaa Rabbi jedhani himannaan ardirraa gara Rabbiitti ol bahe jechuun bakka ati hin beekne Rabbi duuda si kute jechuudha. Kanaaf gochoota fofokkattuu sabaaf sablammii gosa adda addaa feesbuuka kana gubbatti biratti qaanfannee jirra. Qaanfannee jirra. Akka sabaatti qaanfannee jirra. Akka sabaatti. Yoo kaleessa tokko achiin ibidda tan achii dhaamsitu kun asii qaata bobahee ka biraa. Sheekkotiin maa calliftedha yoo dubbatte maal fiddi? Sheekkotii san arrabsan, sheekkotii san xiqqeessan. Matarra dhaabbatan, mataa gaggaragalchan. Har'a safuun dur nama Haji Saaddoo waan jedhe rahmatullahi alayhi. Hayyichi guddaan Oromoo Haji Saaddoo waan jedhe dhageessanii, waa sadii itti dhufne, waa sadii nu dhufte jedhe. Waa sadii itti dhufne, garuu waa sadii nu dhufte jedhe. Dubbii tana qalbisaa, dubbii hayyuuti. Sadan itti dhufne, ta jalqabaa aalima tokko ganda tokko keessa jiru ka halaalaa fi haraama ummata barsiise, ummanni illee daangaa sanirra dhaabbatee jiraatu itti dhufne jedhe. Garuu osoo aalima 10 20 ganda tokko keessa jiru ka ummanni halaalaa fi haraama addan beeyne, ka ummanni sodaa Rabbii hin qabne, osoo aalimni 20 30 ganda keessa jiru nutti dhufte jedhe. Hayyuu tokko, jaarsa tokko, bilchaataa hayyicha ka dubbii gumaa fixu, dubbii gosaa fixuu danda'u itti dhufneedha firee tokkochaa. Osoo hayyuun meeqaa fi aaqilaa fi manguddoon meeqa ganda jirtu dubbii jaarsaaf jaartii takkaa dhumuu dadhabde, xumuramuu dadhabde, araarfamuu dadhabde nutti dhufte jedhe. Goota tokkocha ganda tokko keessa jiru ka waardiyyaa biyyaa ta'ee biyya eegu ijaan agarree jedhe itti dhufne. Har'a namni maqaa gootaa dhahatee lafa guute kumaatamni osoo jiru biyyi bitaa mirgaan hatamuu nutti dhufte jedha Haji Adam Saaddoo rahmatullahi alayhi. Dur waggaa 20 15 har'aa dhaqqabdan hin beektan ijoolleen har'a asirra jirtan harki guddaa waggaa 30 gadi. Ganda keessanitti sheekni tokko akkana jedhe yoo jedhan jechi isaa sun ni kabajama. Hayyuun tokko akkana jedhe hin kabajama. Abbaan gadaa tokko akkas ni kabajama. Har'a walaa sheeka walaa kaani wanni fedhe yoo dhufe har'a eenyutu eenyu gadi jechaadhaan har'a mataa gubbaa wal bahee namni kabaja walii dhabe achi jirra sadarkaa sanarra jira jechuudha. Rasuulli Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Namni muslimaa islaamummaa keessaa lafa bal'aa qabaa jedhan. Jechuun bahuuf bahuufu fagoo jira jechuun islaamummaa keessaa bakki irraa ittiin bahan daangaa islaamummaa keessaa ittiin bahu fagoo irraa jira jechuun lafa bal'oo qaba jedhan. Lafa dirree bal'oo keessa jira jedhan. Maa lam yusib daman waan dhiiga namaa gadi hin naqiniin. Namni dhiiga namaa gadi naqe taanaan dhiiga muslimaa nama kabajamaa eenyumayyuu ta'e haqaan alatti gad naqe taanaan islaamummaa keessaa bahuuf daangaa xumuratee jira dha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Har'a lubbuu takka gaafa seenaa tokko isin hima. Gadaa Umar bin Al-Khattaab keessa argame seenaan kun. Biyya Yamanitti ta'e taateen kun. Intalatu jaarsi irraa du'ee abbaa warraa irraa du'ee duniyaa irraa dabree jaarsa malee hafte. Ilmoo tokko qabdi mucaa waggaa gara jahaa. Mucaa kana wajjin waggaa hagan osoo jiraattu jaalallee wahii baafattee ka karaan ala seeraan ala wajjin raftu. Namtichi dhufee wajjin ciisa gizee hedduu. Waan jedheen mucaan kun argee nu hima akkam haa goonu jennaan ni ajjeefnaa jedha jettee naati haadha jedhe gara jabummaa haadha laal seenaa keessatti waan akkanaallee dabra. Bara keenya keessa illee taatee bakka adda addaatti illee jira. Yeroo tokko tokko wanni sammuun namaa hin qiballe argama. Wal gahanii saraatanyaa takka qabanii namticha haadha wal qabanii mucaa ajjeesanii boolla darban. Yoo nu hime biyya hundattu salphannaa barri bara islaamummaatii gad fuudhanii rajmii irra dhaabban. Barri bara islaamummaati. Boodarra namtichi tokko jaraa mucaa ajjeesanii boolla darban fageenya laalee waytumsan farda yaabbatee Madiinaa dhufe biyya Yamanirraa. Umar ibn Khaxxaabi gadaan. Jazaakumullah. Dhufe biyya Madiinaa. Umaritti hime. Umar waytumsan xalayaa barreesse bulchaa biyya Yamanitti guurii fidi jedheen hundi isii walitti qabi hari naa fidi jedheen Madiinaa. Walitti qabee fidee ragaa guutuu irra dhaabee ragaan guutuun irratti argamee ajjeesuu jarris amananii sadanuu sayfiidhaan morma irraa guuree ajjeese Umar ibn Khaxxaab. Tarkaanfii inni fudhate caala jecha inni jedhetu seenaa keessatti hafe Umariin. Maal jedhe beektu? Wallahi law anna ahla al-Yamani shaaraku osoo warri Yaman guutuun isaanii ajjeechaa mucaa kanaa irratti kan walii galanii hirmaatan ta'e warra Yaman guututti duulee isaan hunda lafarraa fixa jedhe Umar. Bara gatiin namaa lubbuun namaa gatii qabdu keessa jechuudha. Lubbuu namaa miti gadaa sareen gatii qabdu dabre. Nabi Muhammad gaafa fathii Makkaatiif Madiinarraa ka'anii dhufan alayhi salaatu wassalaam. Osoo deeman bi'irii tokko bira gahan. Bi'irii bira wayita gahan karaa Makkaaf Madiinaa jidduutti waraana 10,000 deeman jeeshii 10,000. Osoo deeman eela bishaanii tokko bira gahan. Yoo isaan achi gahan sareen takka ilmoolee hoosifti bitaa mirgaan. Rasuulli Rabbi achi ilaalanii saree waraanaan dhaabbadhaa jedha Rasuulli. Sahaabticha tokko bakka saree san kaayanii wayita waraanni akkana qajeelee si dhufe akka waraanni garana goree garasiin deebi'u itti himi jedhee Rasuulli. Sahaabtichi bakka saree san dhaabbatee sareen ilmoon saree hodhu jirti. Hodhiinsa san waraanni wayita socho'u sagalee wacu miilaan deemu saree rifachiisa jechaaf Rasuulli Rabbi ilmoo tanarraa ilmoolee xixiqqoo tanarraa waraana 10,000 kallattii jijjiirsan Rasuulli Rabbi sareef jecha. Har'a gochoota akkana jedhee dubbachuun maal akka jedhee dubbadhu na dhibu wayita nuti walirratti goonu ilmaan biyya takka waliin dhalatte kakaleessa afaanii fuutee wal nyaachiftu har'a wal nyaatte ilmaan laa ilaaha illallah waliin jettu kun maqaan isaa islaama kun muslima ilmaan kaleessa sargii fi ta'aziyaallee walitti qabdu Har'a gocha hagas gahu akkas walirratti goote seenaa keessatti seenaa xurii hojjannee jirra jechuudha. Kanaaf yaamicha ilmaan sanii godha. Duniyaa gubbaa jirtan hin dabarre. Toobadhaa gama Rabbii keessanii deebi'a. Yoo isin toobattanii ummata illee dhiifama gaafattanii Rabbii keessanillee dhiifama gaafattanii gocha dalaydan san itti nadaamoftanii of qulqulleessitan Rabbiin keessan isinii araarama. Koottaa gama Rabbii keessanii gocha san lamuu akka nutti hin deebine amaanaa isinitti haa ta'u. Yoo akkanuma jennee jechootuma kanaan wal gorfanne malee homaa wanni waliin jennuu fi wanni walii goonullee hin jiru. Kanaaf ummanni keenya yoo ajandaan taateen akkasii argame commentiin tokko ati kennitu dhiiga namaa gad naquu mala. Likeiin ati dogongora tokko irratti kennitu live san seentee view dabaltee teettee ilaaltu dhiiga nama tokkoo gad naqutu mala. Osoo hin beeyne bakka dhiigni itti gad naqame osoo hin jirre galmee warra dhiiga gad naqe keessa galchi galchuu danda'a commentiin tokkochi. Likeiin tokkochi, shareiin tokkochi, postiin tokkochi, qoosaan tokkochi ka ati wahitti osoo hin tirre hin herreegne, wahitti hin tilmaamne dubbattu jettu qoraan ati itti cabsitu beenzilli ati itti firfirsitu sun dhiiga nama tokko gad naqu mala. Nama mucaa nagayaan deemu tokko qabsiisutu mala. Jechi tokkochi jechuudha. Commentiin tokkochi bakka dhaqu hin beeytu ati darbatu malee. Commentii 1000 2000 kennitee dabarta waan inni dalagaa jiru hin beeytu. Guyyaa qiyaamaa gocha ijaan hin argin qaamni kee hin dalagin ka Rabbiin ati keessa jirta dhee galmee san wajjin si fidu jira. Ammoo duniyaa gubbatti si Rabbi dhiiga namaan kafala Rabbi. Dhiigni namaa nama ajjeese san qofaa miti nama gargaare. Commentii kenne, likeii kenne, share godhe, post godhe hunda wajjin wal qabata. Hundi isaa keessa gala shakkii tokko malee. Ajandaan akkasii wayita argame gara furmaataatti malee jabeesse akkas godhi goleen cakoo itti cabsi goota hin jedhamu. Hin jedhamu. Hin jedhamu namni yoo amantii fixate, yoo safuu fixate, aadaa fixate nama waan jedhamu of keessaa qaba. Jechi tokkollee waliin hin jedhina. Jechi akkasii sun gaarii miti. Oromootu Oromoo akkana godhaa hin jedhina. Ilma namaatu ilma namaa akkana godhaa jedhaa malee. Ilmi namaa hundi wal qixa. Dhugaadha akka Oromootti dhiigaa walitti dhiyaatu, afaanii walitti dhiyaatu, qubsumaa walitti dhiyaatu, gosaa fi ilmaanummaa walitti dhiyaatu dandeenya. Garuu Oromootu Oromoo akkas godhaa hin jedhinaa waa balleessiti. Namatu ilma namaa akkas godhaa jedha. Li'annahu ka gaafa Oromoo musiibaa guddaadha. Ka gaafa saba biraa homaa miti. Gaafa bakka bira dalayde keetirratti illee ni hojjetta. Nama ilmi namaa nama akkas godhaa jedha. Nama nama jechi jedhu baradhaa malee Oromootu Oromoo akkas godhaa jedhina. Hayxi haqa eenyuma wajjiinu. Kanaaf Rabbiin boolla nu buune kana keessaa Rabbi nu haa baasu. Waan taane kana keessaa Rabbi nu haa kaasu. Uummata tokko waggaa 150 awwaara gabrummaa keessa deemee har'a gahe. Har'allee taatee kaleessa diinni gurguddaan isarratti abboota isaarratti hojjete walirratti hojjetu Rabbiin nurra haa goolabu nurra haa xumuru du'aa illee jabeessaa bakka jirtanii Rabbiin nurra haa goolabu Rabbii keessanitti iyyaa iyyee dadhabee hayyuun beekaan iyyee dadhabee aalimni iyyee dadhabee sheekotiin imma ulamaan isin miidiyaa gubbatti dubba hin dubbatan seetan jettan kun lafarratti waan godhan dhabanii akka ta'an dhabanii eenyuun dubbifne eenyuun qabannaa wallaalanii ta'an garuu warri bakki furmaataa jirtu beekullee osoo beekutti cal'ise jira kumaatamni warri biyya keessa jirtan naannoo Suudii keessa jirtanillee angoo biyya kana keessaa qabdan Suudii keessallee angoo qabdan waan adda addaa qabdan waan kana cufuufillee furmaata ni beektanii haga danda'ame isinillee furmaata nu godhaa. Rabbiin uummata keenya hiyyummaa biyyaa yaaftee rakkinnillee musiibaallee wajjin godaantee biyya ambaatti wal nyaachiftu tana Rabbi nurraa haa goolabu. Namni osoo duroome osoo mataa isaatiin busy ta'e namni waluu quban qabaatu hiyyummaallee musiibaadha wal nama nyaachifti. Dhukkuba adda addaa of keessatti ammatti dhukkuba hiyyummaa tanallee Rabbiin isinirraa haa kaasu. Naa ulfaadha galatoomaa namoota kumaatamatu na jala taa'ee na daawwataa jira. Rabbiif jecha isin jaalladha. Haguma beeku haguma sammuun kiyya yaadu wahii waan garii of keessa gadi dhoksaa. Akkuma Ustaad Raayyaa Abbaa Maccaa jedhe osoo roobuu beeku beekaan qacacaa jedhe. Waan silaa iyyaniin qaqqabee asaasaadhe waa meeqaatam osoo dubbachuu dandeenyu akka itti dubbannullee waan dubbadhu hedduu qaba. Garuu bishaan afaan na jiruuf dhabee jette qurxummiin bahara keessa. Kanaaf akka itti haasaanillee bara itti haasaantu jira yeroo itti haasaantu jira haasawa hunda gadi naqanii Namaa mijatte jedhanii waa hunda gadi hin bubbisanii. Rabbiin bitaa mirga keenya nu haa tiksu. Naa ulfaadhaa, galatooma. Rabbiif jecha sin jaalladha. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Deddeebinee wal agarraa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.